Akkachiisuu kana faruwar. Sina ergatu fadha ol ka'itaa ol Machiisuu barreeyaa akhi ganalaa fi. ol ka'itaa ol ergatu inni ka'itaa. Laawaa akhi tachiisuun taa'uun danda'u agabuun najjeefte nyaata. Agabuun najjeefte. Eega. Agabuun feetu as keessa baatu. Sina ergatu as kaayami. Ol ka'itaa. Nyaata natti fannireyaa. Nyaata ani kana Ibrahim mana kana seenu nyaata goonuu ta'u. Qoonqoo firta akka kana tuquun ta'udha. Haga Ibrahim mana kana seenu anaan nyaatu jira. Guyyaa meeqarraan ta'a. Nyaatee beekfatu nyaata. Hara wajjin oolutti hin jirre garaa walla keessa hin jiru. Taa'uun danda'u. Ay meeqa irratti sirgaddaa kan ol ka'i. Ana dayiteeti. Waa bittee dhuftaa kan Dawwaa bara lafaa ka'ee dhaabbatu hin danda'u dawwaa. Biinesiitu zaakirra wayyaadha. Zaakirlaa nyaata guyyaa meeqoo nyaatin haga guyyaa shaniitti ni ta'a. Ati har'a guyyaa tokkicha kanaaf akkana walattee jechuudha. Inni fardaa dhufanii jiranii barbaadanii dhabanii kana olii gad deemanii miilli dukkaan kana ol seenanii halaaffatan kana. Qoonqoo tokko son nyaatiin guyyaa son nyaatiin galgala son nyaatiin ganama son nyaatiin kun amma laaffatanii ol seenanii. Kanaafuu magaalaa tan guutuu waliin gahaniitti gaha. Xiyyaasan barbaadanii dhabanii magaalaa tana keessa nama barbaadanii arganii. Kanaafuu kiyyallee barbaadanii dhabanii biini amma akkasiin jiru deemsa haala barbaadanii silaasin kiyyaa mana hunda dhadhaitanii maal kana garre. Wayin namni mucaa wayi bakka mana beenaree manni Oromoodha magaalaa tana keessa Oromoon guutuu Oromoodha. Hayyee. Nama kaan gaafanna kaan baadha. Faayida baanee halkan guutuu yaa bullee yaa oollee kaa arga nama ofiifoon jarri achi bakka goleessatti nama dachaafnee fira ol dachaanee achi halaafadha kana dhufe nyaata nyaannee faayida baanee. Amma akkasiin Adaan nyaannee ganama faxara nyaanne. Amma tasiin jiru siima. Ayyee. Laa gaala qalamu jalalleedha nyaatu rabdan. Ayyee. Ablee asin qaltullee jalaa baatan. Kanaafuu hiyyaan naa dawwalee jira irraan tanadha. Hafuura nagaati siimu deema. Dawwaleeti Abrahaam na bira jira. Jaartii isii ta'inaan jedhee jaartii Abrahaamiin jeenan. Jennaani hayyee erga jaartii Abrahaam taate Abrahaam sittiin fidaa. Laakiin maallaqa fidaa jira maallaqa gafeetiin gaafa duyyeetiin. Maallaqa fedha jee. Maallaqa awwareetiin jira baankirra. Awwaaltee bire. An Abrahaamatti fidnaani haga jiruu isaa maallaqa ittiin jiraatu hin danda'a. Laakiin maaliif fedha beektaa? Isuma qofa naaf fidu akkam naan jee masgista ka deebi'ee. Maallaqa ni fudhadhaa mana gabbaasni shaarra haa jee. Laafa raabee harka kalerraa hin bayyananne jee. Ni dheetaa jira mala kan yookaan hokka takkitti hulaa dura danda'an. Ijarraa mana ni beeka. Yoo as dhufe dawaan kiyya anaa miire qorichi saana. As fidaadhaan jeenni fayyoona bira fiddanii. Akkasin jeen gaalamtichaan hayyeenna walii galle. Telefoona nuwan mana jedhaan kaasuu meeqaa rafessaa hin beene rafuun mala gaaza'amtu za'a meeqa. Kanaafuu irratti hin dawwalu jira dhumatti yaala. Abrahaam akka mana kana dhufuun fedha. Dhufuuf deema Abrahaam. Dhufuuf deema. Dhufuuf deema Abrahaam sitti wardaa fi jinni beeku deemchaa sarti geesse wardaan beeku maallaqa irraan dalagaa jira. Maallaqa irraan dalagaa nama maallaqa sirriffatu. Nama maallaqa sirriffatu san nuti illee ni feena. Maaliif maallaqaan kara fedha nu deema maallaqaan ajajinaa akkasiisu yoo wardaa wada qina ajjees geen zaahira ajjeesaa beekaa sodaata kan qabu. Maallaqa makkatti jiraa kan itti kanina wardaan ajjeeftaan ajjeen. Attisaan ajjees. Attisaan ajjees laafaa guyyaa kana guutuu baran isin argana biraa yaatanii bakka takkaa lafan kaanii bakka hundi ciisaa ooleedha. Yaadni mataan kun zana ta'ee argamoon agarra sumajuu hoggaa inni qilib godhan dawwaluun waraana kiyyisanitti argamu isin dachaasee isin firee miiree kanaaf isi yaammadaachuu kiyyamaa tara. Yaawan unneer. Laamee jechuuti laamee dhukkeela bareefa kan ifeete yaa abulle. Miira yaatasa. Egaa miira yaa. Miira egaa silaa makiina naa hortan miira makiina naa gartanii makiina. Ganda keessa mana namaa tokko tokko akka takka lama Oromoodhaa barbaannee dhabnee bara. Dhabdanii firraa dhiiftan. Egaa yaanii Hayyee taata dhabdanillee dhiiftanii mul'ata galata keessan achitti. Risaalaa ta'eetiin firraa jechuudha jaalama. Galatooma yaaboo akka bani naa mul'ate inni naa mul'atu irraayi naa mul'ata kana Abrahaam mul'atee jira. Mul'atee jira mul'atee jira. Bakkeetoo namatti namaanii mucaammata. Dhiisni bini maal goota bandoota yeroo keenya dhaqee fuudhaa barinni yaara haa ta'u goonani isallee dhamoo goona yoo ammoo afaan nagaatiin nuu fide walii galle. Fiduu taanaan ni beekanii nu qoricha keenya jira. Dawaa keenya ni dhufan jeerama kana itti yaadira ati dhufaa bar naabbe haami ni dhufan jeewa ni dhufa inni fiduu maalidhaan ufiinu dhufa la ufiinu fide barbaachisa takkittuma kabalaa achi keenya maallaqa argiteefi maallaqa ergee maallaqa fudhatee barkata dhagalata biqilaa tokko ta'an jaa tubsee jina barreesse gammadee jechuun
amma gaa ittiin qabee na dullee maqamaan jimaata keessa barsinee isa keenya jirnaami ni beekan. Ala nama nyaatee midhaan fi deemu. Amala biiftuun beektaa dakiitila. Sitta walaatiin jira yoo raftallee dhiifamaa hojjigana naaf. Tilfoon gitaa gartee namaa deebisi. Gisi gartatti deebisi fidi. Hin fidu taanaan waliif jira la. Lubbuu saddeetirraa beetis. Laakiin silleen tuqaati silleen beeku naaf kabajaadha. Namni jaarsa isfaaltii duraanaa fuudhee kabajaa guddoodha. Kabajaa. Isfaaltii guddoo tan duraanaa fuudhee bira isaa duudee mukaan. Isaa lubbuu keessaa bahu deemtu isfaaltii tan duraanaa fuudhe. Silaarraan tan makiina tokkotti dhufee macaree lubbuun isaa baatee jirti beek. Baatee jirti alhamdulillah jala. Gammachuudha yaa boga gammachuu lakkeerraan tan ilaa qoqqobboonetuma. Ijoollee saniinis maal achiisanii xaxxara gaadha. Nimee gaajiin. Arra gaafataa jenneeti ni dhufaate dhufuun ma dhufaatan keessallee taatu ni fayyogga dhufe laa fayyee qulqullaa'ee. Fayyisuu deemaa haakima yoo geessan haakimatti sharafaa'u. Haakima geessinannaan itti sharafaa'u. Sirri fayyaati sibiili. Sirri fayyaa bara nama dhufu malee fayyaa qulqulluu bara ammatti yaadu baramba isuma argu malee guddaa barqatti yiti. Akkamitti kan taani? Nama jirti warra fayyiti malee. Berekettuun namni maalaan qabuutu bitana dalagaa itti bara. Feetu hayyitu. Maallaqa abbuu dalagatte beekna. Maallaqa abbuu dalagaa. Isiin maallaqa ishee safansare maallaqa qaba jettu. Isiin beekan kasii maa turaan keetti kiyya beekan amma qabeenyuu fi beekan qabeenya namaa. Mucaa kanaa gabbaaftee shaara darbiteetti amma kana godhatti. Amma beekan booteessam. Wanni boonu waan jirra laa. Boo maaltu fidere? Martaan iyyin maa iyyitanitti? Wanni iyyuu maa jaarsa biraa gabbaatee jaarsitee biraa qaqqayyachiteeti biiftuun hirtiree jaartiin isiidha. Itti mi'aa biiftuurraan. Biiftuun maallaqa argitee fi kunoo bichaan bira jiru suni maallaqa biiftuurraa fudhate karaa biiftuudhaaf jira ati hin ciqqin hojii nagaa mataaf hin dhukkubsin. Abiraam karaa biiftuu dhufu jira. Dhufutti na barbaannee mitilleen iyyaa barbaannee efe harkan guutuu yaa bullee yaa oollee ofiif hagabuun dhufitti amma laafadhee gidduu ciisu jira. Fayyaan qabarra dhukkubu jiraa'u. Akkasii deemaa oollega deemaa bullee deemaa oolle amma nu Abiraam arge koottaa jettee achi risaalaa nutti barreessite nutti ergite achi hadhuunne amma ijoolleettu jarri kun godeedha jira an amma asitti ol gore jedhaayi kanaafuu gaa hordoftoota keenya insha Allah gaa Abiraam wardaan ala darbiteeti gaa arraa kunoo namni. Ati amma akkasii jabeeni. Jabeenya kaatis laalu yaa akkasitti kan nuti ta'a. Akka tokko guyyaa tokko guutuudha halkan lammaffaa yaa'an efe beedi sa'a akkanaatiin asii deeme. Hayyee amma nyaata biiftuun nyaata gootee nama akkanitu hin jirtu. Kara godee deemi nyaata nyaaddu. Ni godhanii ni isaa. Achi dhaqee nyaata biiftuun nyaata irra biddeerra keessa gootiin hin dhaqqabnutu dalagaa ta'e nyaatu. Tiyyaafuu waan namni godhe nyaatu jiraami. Daddafii hamma kan gabbaate waanaa bitaa dafe. Dafiitti naa jedha rasiita naa godhe gabbaye. Rasiita naa godhiiti ittiin dawwala rasiita naa jedha dhume dafime. Dafi har'a haajaa ajaa'ibaa kanatti dawwala. Kai kan dhukkubsattuu wayinaa dhukkubsattee ta'e biiftuu wayii dhukkubsattee kan dhukkubsateesi. Biiftuu fayyaa qulqulluu qabdi. Maa dhukkubsattee karaa deddeema dhukkubsattee haguma deemta kanaaf dhukkubsattee. Deemaa bulee maa taate. Feetu deemi feetu wasa bira baraartee fi dachira deemteemi. Garaa laaftatti waan takka. Garallee nama laafta. Biini dachira deemteemi. Zaakir bada akka dhagatti deemaa arboo dhagaa kana cabsee bal'aa. Irra deemaa zaakir. Ati haala kana zaakirra jaban jettu gammeedha. Jabaarra jabama maalre. Dubaare. Waay. Anka kana kana firraa si darree kan. Achitti si darba habiraatiif darda anna irraa ka'e kana kana taana. Si darbeetin godhe si darbeetin habiraa fidan. Naaraa nama jaba achi taa'eeti. Achi ulee mataa kas qolichi godhanii hoggaati waa wallaalta. Attanaafin arboo wayyaa taate nama hinaafsiyee bira si haa himire. Namni haa hinaafuu. Namni haa hinaafuu. Haa wardaa hinaaftuu yeetu. Nyaata namni nyaatu malee nama argama. Laa ati waan asitti toladhee fi wardaa hinaaftee Abiraam hinaafi haaduu anjeetan as kaasi aga sheeka goottaa hinaafani jee ati immoo darree kan an nama kana kana fidan nama akkatti gartee wamti juhan argaan dandu'an nama gartee dhiira jabduudhaan beekan dhiira laaftuu kanaan beekan dhiira dhagaa jabduun beekan malee dhiiga. Beelaan natti raara ofiiftu. Beelaan natti raara.
bar biiftuun nyaata biddeena keessa jirtuun jedhe. Eessaan argattee Biiftuun jaarsa walqaatee gootu jaarsuun Abrahaamuu gaafa jiru godee dhaqee nyaata. Dimachi dhaqee godeen dhaqaare. achi dhaqee nyaadhu deemi. Nan gaafatiin nyaata fi maalla nyaadhu deebi'oo feete. Deebii waan gootu illee raabboota deemufti guuri hoot. Yalla yeedee. Itti guuri hoot. Maali namni nyaata akka godhatu? Waay yoo fedha haadhii sureen.